بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله نحمده تعالى سرا وجهارا، ونشكره على مننه شكرا مدرارا. سبحانه عز إلها منتقما جبارا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، شهادة تعلي للدين منارا وتحفظ منا زمارا. وأشهد أن نبينا وسيدنا محمدا عبد الله ورسوله، أعز الله به الإسلام شرعة ودارا، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه المصطفين إيثارا وآثارا، والتابعين ومن تبعهم بإحسان يرجو تبوءا في جنان الخلد وقرارا، وسلم تسليما مديدا ضرارا. رحمة بوس ربي على محمد وعلى الأنبياء كرام الرشدي. رحمة بوس ربي على محمد وعلى الأنبياء كرام الرشدي. الحمد لله يا قفتا قدت هند أنبياتي فتنة كان كنته غري أكن كفنه قوته دبرسته غريسا كفارو القبده دغاته هندما صدركا ددا كنته كان أنبياء جچا إسا كنن سيفته كا مرسل قوته أججاتا سيفته كان مولو العزمي قوته هند چالچفته الفوچو غرفوچو يا قفتا دونفته مالو سدون فتين قوتي مرادي وعلى الأنبياء كرام الرشدي. قصة النبيوتا قدون مدبا هندي متى متان ومع جايبا كانك موسى فآلا لا قدو قبا قرآن بكي هرين واهي ساللبا فرعوني بكرا قبي واهي ديبا موسى تنجته هم شري قبا عذاب keessatti erraboota gubaa bisaan danfa fite fir'aunaatti qaba jedheetti murteesse murteen qabne daba ammoo Ibraahimii seenaa guddaa qaba Daawud Suleymaan Yuusuf Yaaquuba guddisee nasaabaa seenaan jira gudii وعلى الأنبياء كرام الرشدي. ربي قرآن سافارسي كراوته واري ملسي كل سيفتي نسكنا بوفنه ملفنه فتي دبي فما لغا فان رباتي نيوكلي كباتن فيدمتوتي كنو إفجرا جدي كراوته يا محمد جدي وامتي دبته نسيتو ديسنا كسا كان تلته وام بكم سقونه جرو كمكيتي dubbi fama akka mul'ataa ifatti utuu taatee jirtu bu'uusaan duratti warra dagataarraa mul'ate ifatti fedhii rabbii keetii argattee gammadii وعلى الأنبياء كرام الرشدي. kitaaba ulfaataa buufamaa samiirraa kan fide beekamaa malaayikaa hundarraa kan itti buufame caalaa namootarraa ختام النبيين جالتو زمن الرا غندا الفما مكة أم القرى لغا چولين إفسا وهن دغرر وان درب دبتا إفسا سفول درا تلجسي ملسي سي إفسا ظاهرا حق الدباسي ملسا سبرا أمر ابن هيامو شريعة اسلمنا الرا كرايفا قلا ملتا هندرا باطلا هندشارا هنقدتو بدي وعلى الأنبياء كرام الرشدي. ربي زين جري قرآن دبتو هذا ربي كيتي هدو إنرجتو دوغارا إما قوة كن جلتو دباب قرشني آيان كان دبتو سورة الأنعام لالي يوكم فيتو يوكم معنا نساء كان سرا دوكتو دوغا مالي سوبا مكين دبتو والكتا ججوف وانوي هندتو وادكون قفتو إن قدتو بدي وعلى الأنبياء كرام الرشدي. رحمة بوس ربي على محمد وعلى الأنبياء كرام الرشدي. رحمة بوس ربي على محمد وعلى الأنبياء كرام الرشدي. Ammas nabiin jedhee sirratti odeessinaa waree warra duraa tola ta'ee fitnaa dhugaan sitti ergine nuuf biraa seena. Waree nabiyyoota duraanii dubbannaa namarraa deebi'ee gadhiise godaanaa nama sanbaachifnaa qiyaamaa dukkana. Xiraadha dukkanaa wamaalleen shakkinaa wazriin jahannamaa keessa si'a seenaa fokkifni qiyaamaa bu'aan akka kana. Suuraa Xahaa 110 iddoon kana rabbi sitti hirkadhee na eegati badii وعلى الأنبياء كرام الرشدي. Yaa gooftaa waamamtuu hunduma biratti yaa gogaa taatee jiitii hundi sitti iyyiti situ adda baasee beeka kan gaaromte. Sitti maddeen ka'ee muraada na guuti dogongoraa kan koo dhiisiina rahmati muumintooti ammoo ammas muumintitti. Dhugaa itti ibsi fageessi sharriitti na gargaar yaa rabbi waan niyyadde irratti ikhlaasa naa godhii waan khayrii taate. Qissa Yuusuf irraa xinnoo hamma taate dubbachuudhaan yaada yaa gooftaa guddatte naa laaffisi ati maaluu si dhuunfate. يا ذا العظمة يا مفتاح الجود وعلى الأنبياء كرام الرشد. Dubbadhona Yuusuf himu abbaa isaatti manaaman argeera fiitii keessatti urjii 11 aduu dabalate. Ji'a wajjin hundi sujuuda naa buuti arge jedhee himnaan abbaan dinqifate yaa ilma koo jedhee jara obbolaa keetti. Akkan himne jarri sirraa hin jibbiti sharri sitti yaaddi shayxaanan laqqanti isiin baalgaaraa hunduma namaati. Ifa galtee dhiiraaf gennoota qophoofte namni irraa hoffolte ni'maan si abadii وعلى الأنبياء كرام الرشدي. رحمة بوس ربي على محمد وعلى الأنبياء كرام الرشدي. رحمة بوس ربي على محمد وعلى الأنبياء كرام الرشدي. Yaa ilma koo rabbiif seesi filatee si barsiisuuf deemaa gara fuulduraatti hiikaa mana maatiif waan haasaa taate. Sirratti guutuudhaaf deema waan gaaromte Alii Yaaqub irraa akkuma guutamte lamman abbaa keetii akkuma argite Ibraahimul Khaliil Isaaq dabalate rabbiin kee ogeessaa beekumsa dhuunfate. Maaluu isaan tolte ni'maan olii gadii وعلى الأنبياء كرام الرشدي. Ijoollee Yaaqub jarrii nama 12 gennoota afurtuu dahee jara hundumaa layyaadhaaf Raahilii warreetiin beekaman. Lamman jaraa jalaa beekamtuu Khaadimaa kan layyaa Roobeeliif Shamuuni jedhama Laawiidhaaf Yahuuzaa Ayisaakhar jedhama. Jaheessaan Zaabuloonii kan si'asitti dhumaan kan Raahil Yuusufiif Binyaamiin jedhama kan Khaadimeesi irraa argame immoo lama. Daan tokko Nuftaalii jedhamee waamama kan Kaadimee layyaa Sahaar tokko Ashiir jedhama. Nagaa keetti buusii rabbi yaa Samadii وعلى الأنبياء كرام الرشدي. Ijoollee 12 jarri jedhamanii Qur'aana keessatti jarri himamanii jara kanaa kunoo maqaa argitanii. Israa'eliin keessaa jiraatu caalinni hunda keessaa abbaan Yuusuf jaallatanii jechuun jara hundaa rasa caalchisanii. Hunda keessaa abbaan isa maratanii Binyaamiiniin ammoo isatti aansanii kurnan jarrafanii Yuusuf hin jibbanii. Sababa isaa abbaan keenya badaaranii isa nu caalchisuun hin fassaqaaranii. Silaanni urjiinii aduun ji'a wajjiniin sujuuda naa bu'u jedha dinqiin kuni aduuniif jiinii jarri abbawwanii. Urjiin immoo nuyi anaaf sujuudanii jechuu isaatii beekaa gurbaarraa hilkuni. Waa isa mari'annaa mee kottaasin hundi وعلى الأنبياء كرام الرشدي. رحمة بوس ربي على محمد وعلى الأنبياء كرام الرشدي. رحمة بوس ربي على محمد وعلى الأنبياء كرام الرشدي. Manaamicha jarri dhagahuu tajatee barkanaaf hadiisni yoo haajaa godhatte of gargaarii dhoksii himadhu rabbitti. Nama hin barsiisiin ammasii ba'utti wamti ni'maa taate hundina sadamti kanaaf Yaaqub gorsee obbolaa dhoksuutti. Dhagahuun jira ammoo kunoo sharrii taate, ajaja shayxaanaa jira hojjechiifte, sharrii jabaa ajaa gaarii taasifte, dikkaa gowwomsite hojjechiifte badii. وعلى الأنبياء كرام الرشدي. Seenaa Yuusuf keessaa gorsa guddaa jira. Hammas kan obbolaa yaa lammataarraa namarraa gaafate xikmaa cimaa jira. Hammas ragaaf gorsaa mul'ata keessaarra. Eegan tanaa xisdii jira obbolaarraa, sababa abbaansaa isa jaallaturra. Ka'ee xisdiin deemee jechisiise jedha, sababa jaalalaa isaatiin badaa jira. Jallina mul'ataa keessa lixee jira. Sababa caalchiseef lamman jiraanurraa, yoo inni jiraateef azaaba galaara, kottaasaa ajjeefnee dhabamsiifna bira. Waliin mari'atanii taa'anii jarru hundi. وعلى الأنبياء كرام الرشدي. Yookaan ardii irraa fageenya geessine, bakka lamuu beeke inni hin deebine, isa arguu dhabnaan qurxiin sirra'ani. Toobatanii gara Rabbii deebi'anii, kanarratti hundi walumaa galanii. Hin ajjeefna jechuu eegi murteessanii, jedhaan tokko jedhee jiraan maranni. Mujaahidtu jedhee, maqaansaa Shamuuni, dhuman ajjeeftanuu Yuusuf hin jedheeni, bowwaa buusaa, bowwaa nu hin kan qotanii. Bisaan barbaadu daa'imallee yoo dhufanii argatanii fuuchuun gaariidhaan duyni. Hojjennaan akkanaa yaadni biraa badii. وعلى الأنبياء كرام الرشدي. Kanarratti eegi hundi hundaanii, kottaa babbaa biraa dhaqnagaa jedhanii, wal gahanii fuula isaaniirra fedhanii. Yaa ababbaa, maaliif isin nun amanne? Yaa abbaa kan keenya, maaliif nun amanne? Nu Yuusuf obbolaa ta'uu hin beektanii, nu isa gorsitu kabaju akkaanii, itaanaaf dhugaatti wamaa nun shakkini. Nu wajjin bor ergii bakka busaa'onni dheedduu waliin dhaqnee taphanna jedhanii. Nu hariitu eegaa akka inni rakkanne jennaan, Yaaquub jedhee, maaloo hin beektanii, na biraan ni deemnaan akkan hin obsine. Akka yaadda'u sinoo hin beektanii, kanarratti sammuu nan sodaadha'anii. Diqqoo yayyiin na duraa nyaatti jedheetanii, isan jaallattanuu irraa dagattanii. Bara kanaafanii naa beekaa muraadii. وعلى الأنبياء كرام الرشدي. Jennaan jedhaniini, yaa babbaatamitti nu kana harii biraa yayyiin isa nyaatti, nu keessaa Yahuuzaa Shamuun fa argiti. Roobeel faatu jira nutteessaa sadeemti, gaafas gaanu banne kassarre dhumatti jennaan, laphee baataa dhibamaa keessatti. Yaa Rabbi, naa eegisitu abdii kooti jedhaatti kenninaan gammada harkaa fuute. Ashaqaa wajjiniin eegii karaa buute, ijji abbaa xinnoo achirraa fagaate, arrabsaa kabalaa kishnaatti baay'ifte. Meerre urjiin 11 ati argite, aduun ji'aa wajjin sujuuda sii buuti. Jedhaa walgaanii geessanii biiriitti, jubbii Nabi Nuuhi jedhama asliitti. Darbatanii eegii buusanii jarrundi. وعلى الأنبياء كرام الرشدي. Waxii itti godhe Allahu Rahmaani, inna saramtaati wamaa yaaddayni, sichi najaa hin deemti balaani. Sichi obbolaan kee hundumti isaanii waan sitti hojjetan itti muudhaafani. Simoosisee eegii jarri rakkatanii waan nyaatan dhabanii sitti haajomanii, kan sodaataaranuu badii sitti uumanii. Si ta'ummoo jarri kan waa tokko hin beekne jedhee irraa himnaan qalbiinsaa sakkane, guddoo marakkane, ashaqee gammadee. وعلى الأنبياء كرام الرشدي. Waa jara obbolaa dubbanna deebine, wal gahanii eegii biiriisa buusanii, sila uffatarraa baasanii turanii. Eegan tana gara uffataa dhufanii, reettii keessaa tokko ilmoo gorra'anii, dhiiga sana huccuu isaatti diddibanii, bohaa gara abbaa kurreedhaan dhufanii, yeroo waqta ishaa kanaa moonsobanii. Boohicha zaalimaa sanaan sossobanii, meeqaatama jiru jarri zaalimoonni kan bo'anu dirqiin ija ofii cuunfanii, jarri obbolaa Yuusuf dukkana uffatanii. Dhibeen malee sobaan boohuudha jedhanii, booha abbaatti dhufanii, mee ilaalaa gudii. وعلى الأنبياء كرام الرشدي. Dhufanii yaabbabaa salbannee fokkifne, diqqoo taphachuudha walii wajjin fiigne. Yuusufin huccuu biratti sadiifne, utuu fiignuu xinnoo eegirraa fagaanne. Yayyiin qabdee nyaatte, inuma salphanne, atillee namantuu waan sitti dubbanne. Yoo attam haqiiqaa dhugaa sitti haasofne hin jenne malee immoo dura balleessine, isaati seetuu dura si sobsiifne. Yayyiin na duraa nyaatti jennaan sirkaa ganne, hundi keenya waasii taane sirkaa fuune. Uzrii qabdaatii kanaaf nu namanne jedhaatti dhufanii huccuu gabbaasanii dhiiga sobaa abbaasaa fuuldura qabanii. Akka se'anuudhaaf yayyii nyaatte qabdee وعلى الأنبياء كرام الرشدي. Uffanni isaa fayyaa waa tokkoon tarsaane, jedhi sirraanfatte harkaan hun tarsaafne. Rabbi erginaan samii malaayikaan dhufanii. Yuusuf hin nyaatamne Yaaquubitti himanii, eegasumaa isa jibbaa hin beekani. Sababa an jaalluuf isa hassadanii, hunda jaraa caalaa kanumaaf jibbanii, kanaaf mucaa kan koo geessanii gatanii. Maaloo ilmoo kan koo yayyiin numa nyaanne, kanaaf ayaan himee jedhee jecha isaanii dhala lapheen keessan dhale natti himtanii malee dhugaa miti jechi keessan kuni, amrii kanaa obsuun gaariidha yaqiini. Rabbi na gargaarii nan obsa jedhanii, jedhana hin sobduu soba ibsitanii. Waa Yuusufi ta'een beektu isin hundi وعلى الأنبياء كرام الرشدي. رحمة بوس ربي على محمد وعلى الأنبياء كرام الرشدي. رحمة بوس ربي على محمد وعلى الأنبياء كرام الرشدي. Eegi hundi jira isa bi'irii buuse, wama hin godhamin dhufee hundodeesse. Naggaadonni deemaa dhufte achi geesse, shaamirraa deebi'aa daarii sana teesse, tokko jara keessaa nama tokko kaase. Gara biirii dhaquu itti mallateesse, gara biirii dhaqee baaldii itti buuse. Funyootti jirtutti Yuusuf of rarraase, baaldii duukaa dhufe namichi ol baase, alargu Yuusufiin gammachuu bookkise. Yaa gammachuu jedhee mucaa agarsiise, argaa obboloonni obbolummaa dhokse. Wama gurguramuu Yuusufiin taasise, kun garbicha keenya dikkaanu rakkise, bannaan barbaadaarraa Yuusufis of dhokse. Yoo an obboleessaa jennaan na dhageesse, na ajjeesuu jedhee intinni of dhokse, Rabbi immoo beekaadha nama hojii balleesse. Kan karaa gadhiisee hojjetu waan badii وعلى الأنبياء كرام الرشدي. Achiin namtichichi baaldiidhaan baafatee jara obbolaarraa horii hedduudhaan bitate, dirhama lakkoofsi isii kan beekamte akka Ibnu Masuudii lakkaa'ee himetti. 20 kan Ishaaq waa xinnoo dabalti, jarra obbolaa dantaa hin qaban horiitti. Kanaaf xiqqeessanii baasanii kanatti, silaan gurguranuu dhumuma akkanatti deebi'uun himataa dhibeessa mudate. Isa nu rukutaa buufne faa bi'iriitti, kanaaf gurguranii gatii rakasatti dirhama lama lama qooddatanii gudii وعلى الأنبياء كرام الرشدي. رحمة بوس ربي على محمد وعلى الأنبياء كرام الرشدي. رحمة بوس ربي على محمد وعلى الأنبياء كرام الرشدي. Inni bitate kun geesse Misratti, mootii maqaan isaa Qixfiir jedhamutti gurgurraan bitate jedhee jaartii isaatti. Bareechii kabajii bal'isi jiruutti, bakka taa'umsa isaa tolchika gaariitti, nu fayyaduun isaan mala fuulduratti. Hin kajeella Rabbiin nu gochuu kanatti, yookaan nuuf taasisaa ilmoo kadhalleetti. Gatii ilmoon qabneef dubbate kanatti, akkuma mootichi isaa laaffisetti. Wama ardii keessaa isaa mirgeessuutti, ammas si barsiifne hiikaa manaamaati, isa ibseen jira waan haasaa taate. Rabbi mo'ataadha amrii hundarratti hin jenne malee immoo warra lapheen onte nama keessaa warra kufriinsa mudate. Hin beektu kanatti iji jaraan mugdii وعلى الأنبياء كرام الرشدي. رحمة بوس ربي على محمد وعلى الأنبياء كرام الرشدي. رحمة بوس ربي على محمد وعلى الأنبياء كرام الرشدي. Yuusuf alagahu yeroo jabeenya isaa kennineef hikmaadhaaf ammoo waan beekumsaa waggaa 40 geenyaan umuriinsa kaan 15 kaan 20 jedhee faa odeessaa laakiin 40 jira daliillisa. Suuraa Ahqaaf laalaa 15 ayaansaa Rabbi qanansiise taasise ergamaasaa waadanuu tolee fi baase cinqii keessa. Akkuma Yuusufii tole garboota isaa isatti hirkate baasa cinqii keessa warra toltu hojjete hunduma badhaasa. Yaa gamnaa daneessi khayri ofitti fidii وعلى الأنبياء كرام الرشدي. Ala inni ga'uu qaallittiin hawwite isiin inni manaasii taa'ee cinqamte ofirra isaa hawwite qunnamti. Balbala tokkorraa qabdee madhumaatti utuu cuftuu fittee booda ofitti yaamte. Ansii wal ga'uun fedhee jettee dirqamsiifte jennaan Yuusuf Rabbii ofitti majeenfate niititti ajjeesuu jedhee immoo sodaate. Yaa qaallitti jedhee ammootti dubbate barjaarsi kee ana horiidhaan bitate. Ammoo kana biraa na ulfeeffate naa kabaji jedhee ahdii si galfate. Ani immoo kanarraa darbee samiidhuutti anitti roorrise isa xiqqeessuutti isa khayyaneesitti qunnamtii gochuutti na waamta akkana hojii zaalimaatti Rabbi hin of olchuu nama akkana goote. Kan ibiddaa taatii guggubattee fardi وعلى الأنبياء كرام الرشدي. Keessumaan dhugaatti Yuusufin hawwite Yuusufis isiirraa of eeguu kutate sinnisu siin jennaan ajjeechaan iyyate. Rabbis isa eegee sharriirraa tikfate Rabbi akkuma kana nama isa sodaate. Rabbi kanaaf himee Qur'aanaan dubbate sharri jaartii mootii Yuusufitti feete isarraa deebifnee gaarummaa isaatiif. Garboota koo keessaa qulqulluu namaati Yuusufin akkana jajee ulfeeffate sadarkaa argate guutate muraadii وعلى الأنبياء كرام الرشدي. Ajjechaa sodaatee gara balbalaatti alanni baqatu jalaa hundi banamte. Duuba isaarra fiigdee geessee qaqqabatte huccuu duuba isaa gubbaarraa qabatte inni siirraa fiigaa ofitti harkifte. Huccuu Yuusuf duuba gubbaarraa tarsaafte balbalarraa mootii jaartiinsaa argite. Akka waan qophooftee jirtutti haasofte Yuusufin bukkeessaa bira gad darbite jaarsa ofiitiin jettee namni jaartii keetti. Zinaa gochuu yaade hidhaatirraa malti rukutaa laalessaa ammoo barbaachifte jettee murteessite mee ilaalaa gudii وعلى الأنبياء كرام الرشدي. Ofiif isaa hawwite isatti deebifte of qulqulluu goote isa xureessite kanaaf haasaa isii ofirraa qolate. Isiitu na hawwee lubbuma ofiitti rakkoon isii qabnaan akkana dubbatte yeroo haajaa haqaa ifa galtuu taate dubbannaan ragaasaa sabiyyii ni taate. Akka Ibnu Abbaasii jedhee fassaretti sabiyyii kanootu baatamtu harkatti ilmoo abbeerasii kan dhiyoo dhalate meelaala huccuusaa yoo fuuldura taate isiin nu gaa'imte inni sobuusaati. Utuu isiin didduu tarsaasee irratti yoo dudduubaan ta'eef dhugaan kan isaati. Utuu inni baqatuu qabdeeti tarsaafte utuu inni baqatuu duraa tatarsaafte. Yenna ilaalamu mul'ataadha adii وعلى الأنبياء كرام الرشدي. Dudduubaan tarsa'ee ifaadha mul'ate isiin sobduu ta'uu mootichi hubate warra isaanii biraa niitii tokko jirti. Jaruma lamaanuu mootichi komate malli keessaa najaa kan haqa dagate silumaa sharrummaan isin bira guute. Jabduudha mul'ate homti nadhee taate lamman jiraa eegii komate raawwate yaa Yuusuf haqiiqaan ifatti mul'ate. Dhiisiirraa deebiin dubbatinnumatti jedhee giisa dhawwee deebi'ee isiitti yaa Zuleeqa jedhee inni maqaasiitti dilii godhattee taatoo baddu sirriitti. Badii guddaa uumtee isa xureessite waan ofiin iyyattee keessa isa irratti bar nama xureessuun badaa caalaa badii وعلى الأنبياء كرام الرشدي. Duuba warreen isii biyya keessa guute gennoota gurguddoo nama shantu jirti shananuu jaartolii bulchaa magaalaati. Kan taan Zulaykaan hin maraatte jette, jaartii mootii taa garbicha niyyatte. Otuman taane iyyuu garbicha dhumatti abbaa manaa qabaata, maaliif kana taate? Hojiin inni akkanaa fokkina mul'ate. Hojii iddoo isii malee raawwatamte jettee murtee goote gennootawwan hundi. وعلى الأنبياء كرام الرشد، رحمة بوس ربي على محمد وعلى الأنبياء كرام الرشد، رحمة بوس ربي على محمد وعلى الأنبياء كرام الرشد. Booda oduu kanaa Zulaykaan nageesse, gennoonni shananuu wal waamtee wal geesse, si ayyabaa jirti wareen kee fokkise. Garbichichi giiftii akkana waswaase, Yuusuf irraa aybiin kaamuun si aarse, innoo nan niyyanne maaf jedhu waswaasi jetteetti ergitee waamte hunda isi. Gennoota kan biraas waamte danuu isii, turunjiidhaaf billaa ammoo taa'umsasi. Wambarii kan hirkoo qabu hundaa keesse, eegi hundi jaraa dhuftee irra teesse, hunda jaraattirtee billaaf turunjiisi. Booda Yuusufitti caaltuu uffatasi ofiftee gad waamtee gara gennootasi. Jennatti gad ba'uu qalbiin hundaa badee. وعلى الأنبياء كرام الرشد. Ala isaa arganuu guddoodha nahanii, akka rommuutaa hin ulfeeffatanii, utuma laalanuu dadhabe jisaanii. Lakkisaa kun namaa hin jennu jedhanii, eessa jirraa ofiis tasa wallaalanii, turunjii muraaruu isa dagatanii, inni harkaa bubu'ee harka of ciranii, qubbeetti harka ofii irraa gaggatanii. Isanni ciccitee bu'uu illaalanii, isa dhiigni yaa'us waa tokko hin yaadanne, madaa hunsii tokko jalatti hin beekamne, hundi wal ilaalaa waliin dubbatanii, rabbiin kakatanii kun namarraan taane. Yoo ta'es malaayikaa jara ulfeeffamanii irraa ta'a malee amriin kun hin taane. Hadiisa keessattis rasuulli himanii, gaafa Israanaan deemamu jedhanii, dabarfataan argee Nabi Yuusufiini. Yennan arguu isaa kennamte bareenni bareedina Aadam cinaa argatanii, fuulli isaanii akka ji'aati bareeddi. وعلى الأنبياء كرام الرشد. Eegi gennootawwan akkana of goote, hunduma jiraatiin Zuleykaan hin jette, inni nan hawwine natu san iyyate. Jennaan ana lolee ofirraa ari'ate, eegi kana jette hunda jiraatti himte. Anillee isa qabeen qamisiirraa kute, isin na ayyabaa maaltu sin mudate jennaan isa arguun harka sin ciccirte. Harka keessan mirgaa bitaa billaan kute, keessan immoo korraa aqliitu adeemte. Na argaagaa kunoo dhibee na mudate, kan hundumti kan kee duraan na hamatte, Yuusufin sanaa wajjin hin komatte. Inni qulqulluudhaanuma niyyate, narraa qollifate didee akkanatti. Ana dhamaa saaraa naa lolaasin hundi. وعلى الأنبياء كرام الرشد. Waan ani itti ajajuu dinnaan badiisaati, ifa kana keessa hin deemu siichitti, hin hidhama qurxii mana dukkanaatti. Eegi ulfina jibbee didee naan muggutee, lamuun xinneeffamaa salphachuu isaati. Yookaan anaa gorsaa jettee jiratti himte, jettee siin himannaan gennoonni hundumti, yaa Yuusuf maaf diddee waan giiftiin sitti himte? Giiftiin buluun sitti dirqama itaate, jiraachuu hin beektu maaf isaan mokkorte? Jennaan didee inni qacceena biyyooti, gatii ta'ee farkaa ofii ol iyyate. Du'aa'ii kadhatee na qaqqabsamadii. وعلى الأنبياء كرام الرشد. Hidhaas xiqqeeffamuus wamaa hin sodaanne, kan inni sodaate yaasa himimmaanii, an salphachuu kootii amrii sii guunnaani jedhee dayyaqame yaaddoonsa qabnaanii, waan siina yaadderraa rabbi yaa rahmaani, hidhaadhanaa wayyaati nan gatinii yootinarraan dhowwiin namu attisiini. Isin namu annaan salphadheeraanii, yooti nan gargaariin qurxiina dabsanii, dabnaan nan xinnaadhaa adraanan gatinii, hangiidoo sin qabu yooti nan cimsine, jira wallaalota irraa nan godhinii jedhee qalbii cabdeen kadhate rabbiini, mataa qaqqabatee keessumaaf duubaani. Booheegii kadhate qalbiinsaa kan cabde. وعلى الأنبياء كرام الرشد. رحمة بوس ربي على محمد وعلى الأنبياء كرام الرشد. Irraa taqabbalee gooftaan isa uume, isarraa deebise sharri isa qunname, kan gennoonni hedduun isa walii falme. Amri isii diduun jechuun isaa dhaame, irraa hunda deebise samii'un aliimi. Ilaalaa yaa namaa dubbii kana cimee, dardara reef gaa waammattee kunoome, qaamni qullaan eegiitti agarsiifame. Eegii didees harkaan gahamee qabame, micciiree kaabaanaan duubaan harkifame. Naa wajjin hin ciiftaa hin deemtu jedhame, uffanni irratti harkaan baqaqfame, duuba qabsoo kanaa baraan assarame. Booda qabsoo kanaa baraan assarame, nabiyyoota duukaa deemanuu dhaame. Suuratul An'aamiin ilaalladhu meeme, seenaa nabiyyoota mee ilaali dawwami. Itti obsii cimii aishaqii gammadii, وعلى الأنبياء كرام الرشدي. Booda dubbiin Yuusuf jedhatti mul'ate, qulqulluu ta'uunsaa eegii jiraa ifte, sabiyyiin waan beekne eegii ragaa baate. Jaartiin mootii eegii kennootatti ibsite, natu qajeellaan didee na ifate. Booda dubbiin isaa ifatti mul'ate, mootiin jamaa wajjin dubbicha mari'ate, haa hidhamu amma dubbiin qabbanoofte. Irraanfatamtutti haa turu asumatti jennaan hidhaa dhaqee wajjiniin namooti. Lamatu jiranii dardara umriiti, tokko farshoo naqee obaasaa mootiiti, tokko moo biddeenaa nyaachisa dhaabbate. Summii itti makee kennuu giiniyyate, mootichi barate dubbiin nagahamte. Kanaaf lamman jaraa hidhaatti ergamte, mana hidhaa keessatti mana argite, Yuusufii kaa beekuu eegeerraa ibsatte. Mana ama argine nu hiikisaan jette, ishi jedhee Yuusuf gosa isaa gaafate. Waa gaariidha seete himnaan ta'e badii, وعلى الأنبياء كرام الرشدي. Tokko kana jedhee ibse Yuusufitti, akkuma ergasii hangalee manatti farshoo cuunfee ammoo nan obaasa mooti. Jedhe inni himnaan kan saaqii hubate, tokko moo biddeenan baadha mataa irratti. Allaattiitu nyaatti mataa koo irratti, meenuu hiikii kana jettee isa gaafatte, kunoo si argina haati warra tolte. Jennaan Yuusuf duraa kan ibse jedhatti, sadarkaa beekumsaa kan Rabbi isaa laate. Minaan kan nyaattanuu hin dhufa isinitti, ansinii hime malee akka dhufaarutti, utuu isiniin dhufiin siichu fuulduratti. Waan nu fuudhaa jirtu nan hima ifatti, mi'aa ta'ee haddaa waan isiini taate. Rabbi na barsiise ilmiin kan isaati, anatitti amane isat gooftaa kooti, isa nan tokkoomsaa akka abbaa kootti. Kufrii shirkii irraa nan bakka ifatti, kaafira keessi jira kufrii qofa guute. Hin seentu hakkiin qalbii jaraa gadi, وعلى الأنبياء كرام الرشدي. رحمة بوس ربي على محمد وعلى الأنبياء كرام الرشدي. Naman hordofuu karaa kan abbootii hunda ambiyootii khaliila rabbiitti. Ibrahiim, Isxaaq, Yacquub abbaa kootti, nu hundarraa maltuu wamti shirkii taate, rabbiin bukkee qabuun shayii wama taate. Dhowwamaadhaan immoo hin beeknu dhumatti, kanuma argachuun arjummaa rabbiiti. Tolasaa kanarraa kan hunda namaati, arjummaan rabbichaa arjaa arjaarratti, hin himtu kaafirri tola rabbii nyaatti. Galatan galchituu naa toleera jette, akkanatti jirri mana himatte. Dura gara rabbii gara tawhidaatti waame, itti ibse waan shirkii taate, ajina isiitiif akkasiin xinnaatte. Akka badii hundaa olii isiin taate eegii ibsee jedhee jedhatti dubbate. Yaa obboleessa hidhaa jedhee moo gaafate, rabbii adda addaa moo tokkicha waammate, kan aalama hundaa kophaa ofii mo'ate. Dhibee kee itti himuun si gaarii taati. Meelaalii dhugaatti bu'ii keessa gadi, وعلى الأنبياء كرام الرشدي. Kam gabbaraartanuu rabbichaan gaditti, jecha keessan jiru waa tokko dhumatti, soba moggaaftanii isiniif abbootiin. Keessa waan rabbichi hin buusin dhumatti, waan inni murteessin ofiif gootan murti. Murteen rabbiif dhuunfaa ardiidhaaf samiitti, isatu gad fuudhaa ol fuudha waan taate, waan fedhe hojjechuu isatu dhuunfate. Kan fedhe qajeelchee kan fedhe dabsuutti, isatu hojjeta kun hojuma isaati. Kanaaf dirqamsiise waan kormaaf dhalaatti na tokkoomsaa guddoo fagaadhaa shirkiitti. Akka kana diin koo seera ifa galte kan daaba hin qabne ifee kan mul'ate. Godaana haqiiqaa qabachuu yoo feete qabadhu kanatti yoo dhugaa jaallatte hin jenne malee moo guddeessi namooti. Kana hin beekanuu jarri kaafirooti jarri hin qajeelanuu yoo maaluu itti himte jedhee gorsee fite gara manaamaatti. Deebi'ee hiikee fi mul'isee fi adii وعلى الأنبياء كرام الرشدي. Yaa jarri jaalallee mana hidhaa keessaa inni farshoo buuftuu gaaf guyyaa sadeessaa hammas galtee buuftaa mootiidhaa farshoosa. Kaan kan allaattiin minaan mataa isaa irraa nyaatti argee gaaf guyyaa sadeessa. Mootii tajjeefsisee mukatti fannisaa allaattiitu nyaatti kukkuttee foon isaa manaamni argitaan akkana hiikaansa. Jennaan rifatanii jibbanii hiikaasaa waa tokkon argine hin sobne lakkisa. Jennaan Yuusuf jedhee dhugeessaa sobsiisa kun waanuma namne darbeera murteensa jedhee booda kana himate yaadasa. Isa galaalutti himate giroosa jedhiitti naa himi Yuusuf hidhaa keessa jira yaadachiisi jedhee ergaa isaa itti mannaan galee irraanfate ergaasa. Shayxaan harkaa gannaan dagate himuusa kanaaf Yuusuf hafee mana hidhaa keessa 39 jedhama hiikaansa Yuusuf dagatame hafe achi keessa waggaa 7 jedhee ulamaanii kaasa. Ture achi keessa murteen kan samadii وعلى الأنبياء كرام الرشد رحمة بوس ربي على محمد وعلى الأنبياء كرام الرشد. Yuusuf hidhaa ture waggaa 7 guutee eegii jedhee booda rabbii kukutee mootiitti mul'isee manaama fagaate. Kan warra manaamaa kurraa dhokate hin jedhe mootichi warri qabeekte. Amma naman argeessa akkaan coomte isin coomtuun suni 7 lakkoofsatti huqqattuu 7tu liqimsite nyaatti. Minaanis sootalloo 7 kan asheette qola keessa jirtu guutuu kan bilchaatte. Sootalloon 7 immoo gogdee kan bututte si asheette san liqimsite nyaatti. Alalfatteen turtuu achi liqimsite isintu beekame manaama ibsuutti. Anaa galuu didee hiikni isaa dhumatti jarri hiika beektan naa himaa ibsaati kan beektan yoo taatan hiika isaa dhugaatti. Jennaan jedhaniin lakkisaa yaa mootii kun manaama sirrii hin taane dhumatti. Waan rafiitii keessaa dhuftee sin waswaafte nummoo beekneen himnu waan waswaasii taate. Jetteerraa deebinaan dubbiin harkaa badee وعلى الأنبياء كرام الرشد. Booda kana inni mooticha dubbisu kan farshoo cuunfee fi buusee ta'uu baasu achiin dhaamsi Yuusuf mana hidhaa keesso. Yaadate yaa mootii nama kana ibsu yaadadhee womaa waa tokko rakkisu. Dhageen fida sinii xalayaanaa barreessu sinirran barbaadaa jirra akka gadhiisu jennaan xalayichaa nama isaa barreessu. Ajajee mootichi fide akka geessu himee fide dhaqee alaa agarsiisu. Eegaa mana adabaa achiin itti fide وعلى الأنبياء كرام الرشد. Yuusuf itti dhufnaan inni baasu mootii Yuusuf yaa dhugeessa nu ibsii gaafate sa'a coomtuu 7 kan hukkatte. Nyaatti mootiin argee manaama keessatti ammoo minaan irraa isheetii kan taate. Sootalloonsii 7 kan gogdee fudhate sootalloonsiis 7 isittiin asheette nyaattee liqimsitee fittuu arge mootiin. Mee ibsinaa hiikii dhagahadheesitti akkan deebi'ee dhaqee himuu qabsitetti. Akka hundi dhaga'ee qalbiin sakkanutti Yuusuf beekumsa ofii bicheessee dhokfate sharxii waa'ee utuu hin tolchinii dhumatti. Hidhaadhaa bahuudhaa sardamuun duratti dura deebisee fi waan jarri gaafate. Hiikaa manaamichaa akka himamutti caamsaa waggaa 7 caamee boodarratti. Bokkaan roobaa wamti hafte hin gammaddi وعلى الأنبياء كرام الرشد. Booda waggaa 7 isin jabduu taate waggaa roobaa dhufee sidira keessatti. Sootalloo keessatti sanyiidhaaf taate jechuudhaan namichaan qullaan ol keeyyate sanyii minaan gosaa irraa kan dhokfate. Ittiin fayyadamaa fuudhee facaafate jedhee Yuusuf himnaan eegii dhagahate. Collummaa beekumsaa Yuusuf dinqifate, deebi'ee mootiitti hamma akkanumatti jennaan mootiin jedhee deebii isatti. Naa fidi hidhaadhaa baasii dhiheenyatti jennaan ergamtichi ala dhaqu itti. Yuusufin jedheeniin deebii gooftaa keetti naa gaphaa kennuuni waan duraan naan jette. Na laalaa jedhichaan harka of ciccirte, rabbi sharrii jedhaa hin beeka keessatti. Waa isan dhokatu hin beekamu raadii وعلى الأنبياء كرام الرشدي. Yuusuf bahuu didee mootichatti dhaame, attamittan baha akkana jedhame yookaan gennoo towwaan walitti qabame. Giiftii biraas yaanni kan koonaa barame, haqqiirra jiraachuun hamma naa beekame. Jedheetti himnaan baa jedhee qurxii hime, mootichi achumaan hunda jalaa waame, waa'ee Yuusuf kanaa maal jedhaa jirtume. Yenna hawwituudha utuuttiin qunname, isaan wal ga'uudha lubbuun si cinqame. Yenna sana Yuusuf sinii akkameeme, yenna kana hundi kakatee of hime, rabbii qulqullaa'ee sarraa wamti argame. Qulqullummaa malee wamti inni jedhame, sobaaf zulmii maqaan isaa balleeffame. Takkarraan argine waan sharriin hundi وعلى الأنبياء كرام الرشدي. Alagennootawwan isa qulleessitu jettee warri mootii alana dhugaatu mul'atee fagalee haqxiin dhokatu. Inni akka aduutii nama isa hordoftu, zabanni turullee hiyyeellaatiin haftu, anatu saawwee utuu injifatu. Utuu natti ka'ee ofirraa rukutu, inni qulqulluudha soba hin dubbatu. Akkana ibsitee fuulduree mootiittu ibsitee dhoksuutti aluma rakkattu, zulmiidhaan hidhamee himamee sobatu, xuriin inni hin qabne guddaan kan mul'atu isatti dhoobamee jette ala himtu jennaan Yuusuf jedhee silaa hin dhokatu, wamtan kana ibsuu barbaade mootiittu. Nama na caalchisaa ofiif na jaallatu, kanaaf hin hayyanneen kan koo ha mul'atu, naa beekaa sobatu keessaan nama gubdi وعلى الأنبياء كرام الرشدي. Nama namni tokko amanee jaallate, innama name sun badeetti hojjete, nam sun nama qajeelumarraa fagaate. Rabban hin qajeelchuu nam sana dhumatti, mallee kaa'inoota jedhuma salphifte. Kanaaf Yuusuf mootii barsiisuu jaallate, nama si kabajee yoo sharriitti tolte, nama sana sharrii hojjechuutti kaafti. Namni khayrii hojjetu siin sharrii yoo hojjete, sababa kan keetiin sharriitu ballatti. Kanaaf Yuusuf dubbii ibsuudhaan iyyate, an hidhaadhaan ba'u hammaqti mul'ate, qulqullummaan kan koo hamma isaa ifte. Sharriitu ballatti bar Yuusuf hin gubde وعلى الأنبياء كرام الرشدي. An lubbuu koo siinoo hin baasu badii irraa, lubbuun namaa dhoowwitu khayrii irraa, karaa badii hundaa isiitu hammara. Utu hafanuu jarri argatan rabbiirraa, karaa qajeelumaa rahmatummaa isaarraa, an of hin qulleessu galmeen isa bira. Nama qulqullaa'ee isa qofa biraan hundaafuu dubbiin sichitti fuuldura. Kanaa jennaan eenyu tofamanee jira hin jenne malee immoo gooftaan koo hin maara. Namatti toobbatee wakaana gafuura, rahmatummaan isaas dabalamee jira, nama isatti of gatee hin gatu karaarra. Kana wallaaluudhaan namni salphataara. Yaa Rabbi hadaraa nu guuti muraadii وعلى الأنبياء كرام الرشدي. رحمة بوس ربي على محمد وعلى الأنبياء كرام الرشدي. Booda kanaa laa mootichatti iftee qulqullummaa Yuusuf mul'ate kanatti, karaa sharrii ajaa kan inni fagaate. Hunda waan kennoonni isa odeessite, hundarraa eegamuun isaa irraa ifte, alarraa mul'atu jedheetti dubbate, Yuusufin naa fidaa lubbuu kan kootti. Isa qulqulleessee qabadde ofitti, ammoo ittiin aansee mootummaa kan kootti, iddoo fi ilaaluu inni naa hubate. Akka inni naa ta'u bu'aa iddee kooti jedhee ka'ee jecha isaarraa hubate. Ala itti tolee haalli isaa mul'ate, yaa Yuusuf har'arraa qabdee na biratti nama kabajamaa amanamaa taate. Egaa maal na gargaarta dubbii kanarratti jennaa Yuusuf anaa godhi qotii irratti abbaa taayitaa guddaa dachee Misraa irratti anaa kennamaadha tiksuun akkanatti beekumsas naa kenne Allahu samadii وعلى الأنبياء كرام الرشدي. Nam tokko beekumsaa qulleessee barate, beekumsi inni qabu kan qabaatu buute, biyya itaanaan taayitaa gaafate. Shuumamuu hin qabu tolchuudha biyyatti. Yuusuf gaafachuun kun nuuf daliila taate. Malaaf maltummaa yoo jiraate keessatti isiin akka sanaa seera gadhiifteetti. Waa khayriirraan taatu sharri ida'atti isiin gubboo jedhaan yoo keessa jiraatte. Fokkiftee irratti shari'aa bixisaati isiin akka kanaa hin hojjettu beekte mataa ofii malee biyya ijaaruutti. Dhuma hin danda'u awwala fakkate waan shari'aan dhowween dura ijaaramte. Kanaaf wanti khayrii taate ifatte fuulleetti jibbitii fiigdee irraa baqatti. Haqti irraa fagaatti khayriin irraa mugdi وعلى الأنبياء كرام الرشدي. Gaafa dhufee Yuusuf mootichatti seenu waggaansaa 30 jedhu warri manu. Achuma mootichi alanni aseenu isatti dubbate lugaa gosa danuu lugaa 70 haasofnaan hundinuu. Wajjin itti haasofnaan dhibame inninu kanaaf jecha Rabbii yennammoo qur'aannu nu akkuma kanaa isaa waa hundinuu mujjeessinee goone Misra bakkariinu kennamaa Yuusufi san dhowwu eenyunu. Bakka fedhetaa kan saat Misrariinu alii ulfeeffama alii muhisdiinu. Wajjiniin jiraata ammuma jiranu gariin hin argaarta niimaa keenya danuu gariidhaan kenninaa gariidhaan kenninu. Warra toltuu hojjete duraa hin hiddifnu kan jira muuminaa asitti hin kenninu. Isa biyya akhiraa ol keenyaan beekanu warra mindaa akhiraa kana ani kennu inna faadhaan baduu warra amananu. Ammoo warra dureeyyiin ana sodaatanu. Warra jaallatanu waan hin qabne badii وعلى الأنبياء كرام الرشدي. Booda kana mootiin Yuusufin jaallate mootummaa guutummaan isatti kennate qadaan dhumnaan biyya akhiraachiin kute. Inni duunaan warri Yuusufitti heerumte isatu mootiidha waziira dhugaati. Duri sawwiin isii isa bira jirti kanaaf shaa'iroonni jette dubbii shaarte booda cinqii guddaa sodaa wal qabate. Gaarummaa tittaanaa waan khayrii guuttate wamti dura tolee gammachuun danate boonni si yaaddoodhaa dhibee dabalate waa lapheen baatinaa wantu rabbiif taati. Yuusuf moosisee fedhuma isaatiin khizaana isaa guddaa khayriin keessa guute booda hidhaadhaa baasee guutee fi muraadii وعلى الأنبياء كرام الرشدي. Jedhe hamma Rabbii dhufu bolawwanii Yuusuf biyya Misraa barbaacha minaanii caamsaan bu'ee eegii dibame waa nyaanni. Eegii biyya hundaa wal geessee rakkinni yenna sanaa Masrii kan bulchu mootiin. Yuusuf hirka murtee namriin duniyaa diini booda kana obbolaan kan garaa abbaanii Yuusufitti baraa hundi ol seenani. Yuusuf achiin baree hunduma isaanii jarri immoo waa tokkoon barree Yuusufiin. Gati yaadni Yuusuf hin jirreef keessa isaanii sadarkaa akkanaa hin qaqqabaa inni jechuu gatii hin qabneef jarri wallaalani. Waan jarri itaan gatii beekuuf inni jara biran jiruuf isa wallaalani. Qullaahi Rahmaanii kan godhe waan gudii وعلى الأنبياء كرام الرشدي. Waluma dhufanii walitti seenanuu sujuudii godhaniif obbolaan hundinuu Yuusuf hunda baree aluma yakkanu. Diqqoona baruudhaa lolee jira hundinuu eessa biyyi keessan kan natti yaatanu. Basaasota irraa ta'uu hin abdanu tuuta badii uumaa olii gaddeemanu waree biyya kanaa warra funaantanu. Anatti fakkaattu kan sharri yaaddanu jennaan jedhaniin nu kana hin qabnu. Gama rabbichaatti waan sharri hin yaadnu wamti biyya kanaa dhufneef nu hundinuu minaantu dhibamee tuunni keenya hundinuu. Rakkatee beelofnaan abbaallee kan qabnu isaa jennee kaanee dhufnetu adeemnu. Ilmaan nam tokkooti ammi kun hundinuu biyya keenya kanaan jedhamu waan seenu nuunan 12 abbaan keenya hundinuu. Hin jedhama kunoo dhagahii gammadii وعلى الأنبياء كرام الرشدي. Maqaan isaa Yaaquubii kan Rabbi ergate mursala isaa godhe gara ummataatti nu 12rraa tokko isa biratti. Hafee mukuu baasuu jedhee magallutti tokko immoo nu duraa guddisee jallate. Baddaa galee baddaa dibame marraatti eegii waa'ee Yuusuuf itti dhangalaafte soba jiraa eegii dhaga'ee raawwate. Waa ittiin ni boomne garuma ballate waan jirri dhufaniif yaada jiraa guute aluma kenneefi jira geggeessuutti ala ka'uu dhibee ofii itti mate. Yenna gaafa lamii deebitan hunatti obboleessa keessan isa fe manatti isa gara abbaa garaadhaa miti sila waan himamsii jiruuf akkanatti kanaaf mootichichi dubbate kanatti. Gara haadhaa ta'eef guddoo isa gubdee وعلى الأنبياء كرام الرشدي. Akkuma galtanii naa fidaa takkatu mucicha naa fidaa kunoo na argitu alansinii tolee safarillee guutu. Amma sinan qubsiisee qubannoo ulfaattu an qubsiisuu irratti caalaa namaa guutu. Wamtan kana godheef sinirraa galatu mucicha naa dhufu keessan irra caaltu yoo naa fiduu diddaan wallabnee dhumattu. Waa lamuu na biraa sinii hin argamtu minaan safarachuun lamuu sinii hin jirtu. Minaan qofaa miti lamumma yoomiittu anatti dhiyaachuun sinii hin argamtu kanaa jennaan hundi kan keessan takkatu. Mucaa fiduu irratti waliin hajabaatu gammachuu hataatu gaafas wamti hundi وعلى الأنبياء كرام الرشدي. رحمة بوس ربي على محمد وعلى الأنبياء كرام الرشدي. Jennaan hundi jira walumaa galanii mooticha yaa mootii hin finnaa jedhanii dhaqne abbaa keenyaa suutaan sossobanne. Mucicha hin finnaa fi qaada fudhanne kana hin dadhabnu mootiidhaan jedhanii. Jennaan mootiin booda kana ajajanii jira ergamoota ofii dhoksaan itti himanii horii jiraa minaan ittiin bitatanii. Qodaa abbaa abbaatti deebisaa jedhanii galanii hundinuu hamma horii isaanii ala qodaa ofii keessatti arganii kun halaalan ta'uu jedhu hin jibbanii tarii horii kanaa hin irraanfatanii. Jedhu hin nyaatanuu hin sossodaatanii haqa namaa galchuun dirqaman beekanii. Kanaa jennaan giddii taa deebi'uuni kanaa jecha mootiin akkana malanii. Dubbiin taanaanii guuttatan muraadii وعلى الأنبياء كرام الرشدي. Wala deebi'anii galan abbaatti yaa abbaa jedhanii waamanii hundumti. Minaan siniin jiru yenna lammaffaatti safarri sinirraa guutummaan dhaabatte yookaan mucaan hafee simbiraa manatti. Yoo inni sinii wajjin dhufe lammaffaatti siniif safarri akka eegasii taate. Nuun jedhee nutti mee nu galchee kanatti Biniyaamiiniin ergi hadraa lammaffaatti nu wajjiniin ergi yooti isa ergite. Safarri nuufis beellamamtee jirti jecha akka duraanii minaan nuuf kennamti. Yoo inni hin dhufne immoo dhabuu murteeffamte homaa hin sodaatin nu isa dhugaatti tiksituu itaanee dhumna isa irratti. Wamaa hin shakkinii nu baachisi ahdii وعلى الأنبياء كرام الرشدي. Akkanatti ijoollee Yaaquubiin gaafatte jennaan Yaaquub jedhee jalatti deeffatte isin amanuu gaa mucaa kanarratti. Utuu hafuu duraan innan isinitti amanee waa jabduu balaan na mudate. Innan sin amanee maal taate argamte akkana jechuunsaa amanee isinitti hin kennu jechuudha beeksise ifatti. Duraan obboleessa yayyiina duraa nyaatti jennaan nu danuudha nu keessaa attamitti. Nyaattiif kana jettee jettanii hundumte gaafas isintu waa soba dubbatte waan lubbuun sin tolchee anatti dubbatte. Jennaan kana haree balaan na mudate hadhas naaf wareegduu tiksaa mucaa kooti. Tiksaa mucaa kooti gooftaa ol jiraate harka keeyyadheera isa gahaa kooti gooftaa raamanni isaa hin qabne dhumuutti. Isarran qajeelaa rahmata bal'ate hoffalchuu balaarraa kennadhe isatti. Jennaan hunda jira harkaa dubbiin badee وعلى الأنبياء كرام الرشدي. Achiin hundi jira gara meeshaa ofiitti deebi'ee hundinuu hiikee ilaallate hundi horii ofii isaa minaaniin bitate. Minaan keessa jira hundinuu argate hundaafuu qodaasaa keessa kaka'amte achiin hunda jira shakkiin itti argamte alee tarii diqqoo qodaa keessa buute yookaan halaalaaluun ta'uu dhumatti meedhiisaa abbabbaatti himna waliin jette addeebite ayyaa abbaa keenyaa jette kunoo horiin keenya hundinuu deebite meemee maal yaadni kee kunoo atu argite. Arjummaa mootichaa kan gongai taate horiin keenya hundi kunoo nu deebite horiin hunda keenya kunoo nu deebite lammata deebinu waan halii taate minaan bitamnaaniif nyaattee fayyadamti. Yoo obboleessa keenyaa nu wajjin ergite minaan fe'isa gaalaa tokko nu argamte. Kan saamoo beekamaa toluma itaati isa fidaa jedhee hin qabu shakkiitti fe'imni gaalaa tokko xiqqoodha isatti. Gatii arjaa ta'eef xiqqoodha sanni fidee وعلى الأنبياء كرام الرشدي. Itti deddeebiidhaan abbaa sossobanii Biniyaaminiin harkaa fuuchuudhaa jedhanii abbaan immoo iddoo Yuusuf godhatanii. Alii jismi alii mataa fuunfatanii akka shittoo akka wardii taasisanii urgeeffatu mucaa akkaan jaallatanii kanaaf kanaarii booda dhagahanii mucaa koon kennuu hin argu jedhanii yookaan hundi keessan walumaa galtanii maqaa rabbi hundi kan keessa waamtanii ahdi amanamaa maqaa rahmaaniin naa galtanii isaa fiduun kakattanii rakkoon jabaan dhufee yoo isin marsanii. Jennaan hundi jira ahdii isaa galanii ergi raawwatanii harka wal qabanii yaa Allah yaa Rabbi ati nun gatinii hirkoon keenya si hunda waan dubbanne itaasisuu irratti yaa Khaaliq alkawni sitti maganfanne waan ta'uu badii وعلى الأنبياء كرام الرشدي. Suuratu Yuusuf kun daneenyaa yaasaa 111 beekaa lakkoofsisaa keessaa min fassaree darbe daneenyisa 66 inni hafe seenaansaa isa darbe caalaa kaasetti lammeessa dabalaa laalladhaa deebuu isin baasa dabalaa laalladhaa deebuu isin baasa hin jenne malee immoo nama yaada isa. Qabutaanaan tolee dheebuu isa baasa kaan immoo naga'uu hin seenuu sammuusaa rabbi nu bal'isii sammuu keenya keessa seentu nu taasisii fi jannatul khuldi وعلى الأنبياء كرام الرشدي. Suuratu Yuusuf kun daneenya ayaasaa 111 beekaa lakkoofsisaa keessaa min fassaree darbe daneenyisa. 66 inni hafe seenaansaa isa darbe caalaa kaasetti lammeessa dabalaa laalladhaa deebuu isin baasa hin jenne malee immoo nama yaada isaa qabu taanaan tolee deebuu isa baasa kaan immoo naga'uu hin seenu sammuusaa rabbi nu bal'isii sammuu keenya keessa seentu nu taasisii fi jannatul khuldi وعلى الأنبياء كرام الرشدي. رحمة بوس ربي على محمد وعلى الأنبياء كرام الرشدي. رحمة بوس ربي على محمد وعلى الأنبياء كرام الرشدي. رحمة بوس ربي على محمد وعلى الأنبياء كرام الرشدي.